Maqaa kee guutuu Naayiroobii tana keessatti biyyaa baasi baasee maaltu si mudate jireenya baqaa kanarratti? Kanumarra keenya yaala. Jireenya baqaa kanarra maaltu si mudate? Egaa interview ta'e haa wayi. Kaamera sodaataa mucaan kun kaameraan. Mee jireenya baqaa kana keessa maaltu si qunname? Haasofsiisu jira. Eenyummaa keetiin. Ati warra aanaa Abrooti. Si biraan dhaabbata. Mogoro guutu. Bira dhaabbadhu waan godhu. Hokkoo miti jii. Yaami ijoollee isinillee yaami hoo. Kottaa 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 kottaa. Ifarra adamsu. Ifarra adamsu. Yaami yaami. Warra manyooti godhamaadha. Ayyaa yaasi yaasi. Warra manyooti godhamaadha. Aanaa Habrooti dhalattee guddattee hortee ati umriin tee meeqa ammaan tana? Areeda kana wajjin 13. Obsaa fi viidiyoo maru jira ture. Viidiyoo gadhiisu wallahi. Areeda kana Akka ummaan tiyya naa himteetti. akka ummaan tee siin tee meeqa? Umriin tiyya 13. Akkana yaagaa obboleessa keenya hunda. Hayyee. Areedallee. Yoom Naayiroobii dhuftee meeti? Karaa kana maaltu si mudate mee hundaafuu? Haluma ganamaan dhufe yaa. Wallahi. Mana sireetti moo? Tuttaa kana Itoophiyaa bitadheetiin Keeniyaa qaroo jira. Laakiin kun ka garaa jaan dalaganii moo ka hoteelaan dalaganii? Inni kun lachuuti. Nuti garaa jirra barachi jirra inni hoteelaatiin dhufe. Inni kun boos keenya beektaa? Boos keenya boos. Haaseen mee mee jireenya kee amma obboleessa keenya kun baqataa original akaakuma deemu deema asii fudhachuu diddee UN'n rakkina isarra mudate hundaa'u tokko tokko Abdul naa ibsuuf deema rakkina isaa hundaa'u. Mee kaakumaa yoo deemte maaltu sitti dhagahama? Abdulla bar kaameeraa kana miseen godha diimaa. Jaartiin ta'e ka biyya dhiifte amma maal haala kamirra jirti? Meeqa qabdisii kwani nusi Bakan ilmaan hunda biyyaa asustee nama 13 jetta. Nusi hojiitti guuree kan nu gaafatan miti. Wayii waliin gurre. Garuu umrii tana inni ilmaan afur qabaachuu waan naa jedhu. Waan siin jedhu keessa halkan lama ni jirte yaa. Lafa keessa gatti qabame. Manni rafaa. Mee obboleessa keenya kanallee isaa hojii saayiba. Haala inni barumsa irratti mee participation inni Mee barumsa irratti hiriyyummaa isaanii irraa waan takka takka nu haasa'u. Obbo Anwar jedhama. Obbo Anwar kun hiriyaa kiyya waayila jabaa aanaa Galamsoo irraa. Ana Habrooti jee. Galamsoo Aanaa bira. Habroo magaalaa Galamsoo. Eessa? Inni abbaa ilmaan afurii jaartii fi ilmaan dhiisee fayyaa fi Hayyee. Ammaa asitti barnootatti illee xiqqoo dadhabina haa qabaatu ammoo ani cimina kiyyaan immoo haasaaf hin jiru. Isa kana. Wanni isaa kan godhe immoo yaada Yaada jaartiitiif ilmaanii jaartii ilmaan yaada jira. haadha abbaa jireenya waa hedduu takka yaada. Dursaan inni baanzoonillee. Abdul Abdul Abdul. Dursaan illee kana Inni barbaade. inni illee nama wal fakkaataa qabaan isaa. Abdul waa'ee dursaa. Dursaa obbo Dursaa jedhama. Obbo Dursaan kan dhalatee guddate godina Harargee Bahaa aanaa Baddannootti Hayyee. magaalaa Baddannoo keessatti Hayyee. jireenyi baqaa isaa yuunivarsiitii waggaa shanaffaa baratu wayyaaneen biyya Yuunivarsiitii mi garuu? Yuunivarsiitii Jijjigaatti waggaa shanaffaa isaa baratu wayyaaneen biyyaa baate Hayyee. har'a kunoo Naayiroobitti argama. Haala kana keessatti isaa gadda san hin fudhatin UN'nis kaakumaa deeme jechuun. Kaakumaa. Kaakumaan tunis kaakumaan. Kaakumaa jechuun lafa gammoojjii. Sagalee Bituu Kaambii baqataa. lafa qajeebuun dachee keessaa lafatti. Namni yaa rabbi shuumoo na godhi jaa jaamboo. Achitti. Duuba Lafa akkam san deemii jaanii jechuudha. Amma yaa okkoma biyya san deemsin jaan garuu. Meegaa mee waan kanarratti mataacheen tunis gargaarsa tokko godhi jirti. Charchii keessa barna. Kaakumaa deemuu irra jee machi harchitti harka kana deemu. Charchii nu barsiisuu jirti. Charchitti harka kanneeti. Mataskaanatti harka kan ta'e mataskaanatti. Amantaa harka hin kennine. Bataskaana galee Akka warri keenya beekutti mataskaana yaa'in mataskaana. Mataskaana mataskaana. Mataskaanaatu kun Irra guddaa. deebisuuf jira. Wanni kun maali beektaa? Nama keenya wanni barumsa dhoorke yaada akkanaa kana. Barumsaaf as dhufan malee jedhu kuni amantii isaanii jijjiiree. Mishiinarii baratee namni nu bira. Namni bakka carraa barumsaa argate hundatti Nama yaada walii gala. Yaada walii gala. Gaafii takkaan isinii qaba. Gaafii takkaan isinii qaba. Mee namoonni keenya akka amantii teenyaatti yoo ilaalan iddoolee amantii biraa dhufanii iddoo tana barnootaa jira asii barachuu tana namoonni keenya akka waan nama amantii fudhateetti ilaalan. Mee waan kana Songa hivi. uummata keenyaaf ibsita. Gurraacha. Wanni kun wanni barnoota Hawaasi jechiin taa'ee. Ilmi namaa masgiidattis haa ta'u, charchittis haa ta'u, charchiis ta'e masgiidaas ta'e iddoo fedhetti ilmi namaa barachuu qaba. Akkasi. Carraa barnootaa argatetti fayyadamee barachuu qaba. Hanga Ahla, akkuma isin amantaa toora kee biyya irratti dhiibbaan godhin, amma eenyummaa kee irratti dhiibbaan godhetti iddoo barbaachisu illee ta'u namni keenya baratee bu'aa buufachuu qaba malee iddoo amantiitti jee irraa dheessuu hin qabu jechuudha. Wanni barachaa jirtu immoo waan amantiidhaan wal qabatu waan ta'eef kun dhiibbaan qabu hawaasa keenyaaf akka hubannaa ta'u. Dursaa maal jedhama kanatti kan yaadaa beektaa yaadaan kute. Yaadaan Yaadaan akkuma jira, yoo akkuma. hojjenne tabba baana. Hayya. Anawar. Wallisaa tokko. Barnoota. Kan hojii baratu tokko ni qabna beektaa? Barnoota. Kaayyoon Oromoota. Wallisaallee ni qabna. Wallisaan keenya. Foot kan. Gamoo hundaanuu guutuudha. Waboodhaa. Qamaateen eenyu? Hirribees ni qabna. Yoo tana Eeltiraa irraa. Hirribeen hoo? Balloo qabna. Hayya jee dursaa laalaa. Isa kee hubadhu yaani numa guuta. Dalagataallee ni qabna. Obboleessi keenya kun akkumaan dalagataadha. Maal dalaga? Egaa asii beekaa. Ganda galee dukkaana jimaa qaba. Isa. Jimaa gurguraa karaa sadii irra. Karaa sadii iddoo masgiidaan ol ba'an kanarra. Namoonni tokko tokko Karaa sadii iddoo masjiidaa hojjetan. Booda geeffadhu. Namoonni tokko tokko illee Dargee fedha. Hawaas. Hawaas. Dukkaana taa. Dukkaana isaa advertise goonaa osoo haa. Dukkaanni isaa karaa sadii iddoo masgiida biraan ol baatanii giraaja biraan ol baatanii xarafa irratti Isteeta. ni argama. Isteeta gamoo Mana ishee maama biraa jechuudha. Ispoonsarri Mana ishee maama gamoo oliitti ni argama. Dhuftanii jimaallee bishaanillee irraa Ispoonsarri keenya mana jimaa isaa. Garuu qabdan mucaan kun barataadha. Nuti advertising kana dalaguudhaaf jimaa lama Ispoonsarri keenya mana jimaa isaati. Ispoonsara keenya mana jimaa. Ispoonsara keenya mana jimaa Fadil. Faadii mana jimaa. Hawaas. Advertise isaa kana godhuudhaaf jimaa lama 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 lama. Faadil Faadil mana jimaa. Keenya. Ispoonsara irraan tana 200 isiniin godhe jira. Gammachuu tanaan nan dhageemte jimaa 200 harkachuu fayyaa faraan. Eetiin xiqqoo fiiguu ka'ini qabu. Fiigumaan naaf. Mee fiigi fiigi fiigi. Kai fiigi. Jimaa 200. Jiin jiin. Jiinati. Dursaa irra jimaa 200 qabda jiin. Kai kaa. Gammachuun bakkaan ta'urraa gammachuudhaan hin lafaa ka'ee.